Nagaan keenya bakka jirtanitti sinaa dhaqqabu akka mooltan kabajamtoota daawwattoota keenyaa kun qophii caayatii istuudiyoo Finfinneetti irraa isinii dhiyeessinaardhaa fi xiyyeeffannaan keenya guddaan har'aa immoo magaalaa Buraayyuuti. Kenniinsi tajaajila karoora mootummaa akka waliigalaatti bulchiinsa magaalaa Buraayyuutiin wal qabatee maal fakkaata kan jedhu kana daqiiqaawwan itti aananiif ilaallaa. Keessummaan keenya istuudiyootti argamaniiti jiru. Kantiibaa magaalaa Buraayyuu obbo Jagnaa Gizaaw istuudiyoo keenyatti affeeranneerra baga nagaan dhuftan. Baga nagaan dhuftan. Hayyee daawwattoota keenya isinis nu daawwachaa kan wajjin turtan gamanumaanan isin affeera. Yaa jalqabnu obbo Jagnaaw gara magaalaa Buraayyuu eega dhuftanii waggaa tokkoo fi walakkaa takkiiqaa jirtan odeeffadheera. Maal jijjiirtan eega dhuftanii isarraa eegallu? Yoo gara magaalaa Buraayyuutti erga dhufee akkuma jette waggaa tokkoo fi walakkaa akkas ta'ee jira. Yeroo turtii waggaa tokkoof walakkaa kana keessatti hojiiwwan baay'een hojjetamanii jiru. Kan hafanis akkasumatti hin jiru. Hojiiwwan baay'ee hojjenne keessaa tokko xiyyeeffannoon keenya hundi keenya akka walii wajjin beeknu nageenya magaalaa keenyaa mirkaneessuudha. Nageenya wajjin wal qabatee rakkooleen baay'een magaalaa keenya keessa waan turaniif isa mirkaneessuu irratti xiyyeeffannaa guddaa kennuudhaan qaamolee nageenyaa hawaasa keenya sochoosuudhaan uummanni dura nagaan bobba'ee galuu gubbaa irratti keessumattuu rakkoo bifa garaagaraatiin mul'atan sirreessuun danda'amee jira jechuudha. Tumsa uummataatiin, tumsa qaamolee nageenyaatiin sirreessuun danda'amee jira. Ammees immoo kan waaraa gochuudhaaf ifin ammallee hawaasa faana qindoomina guddaadhaan hojjetamaa kan jiru. Magaala sodaadhaan ija ilaalamaa turte gara magaala nagaa qabeettiitti taasisuun danda'amee jira jechuudha tokko sani. Lammaffaa egaa waliigala imala badhaadhinaa keessa jirra. Badhaadhina uummata keenyaa, badhaadhina magaalaa keenyaa mirkaneessuudhaaf xiyyeeffatamee jechaadha kan hojjetamaa ture. Gama kanaan turri xiyyeeffannoo keenya inni guddaan badhaadhina maatii mirkaneessuudha. Isa qofa osoo hin taane bu'uuraalee misoomaatiin magaalli Buraayyuu rakkoo hedduu qabdi. Duras kan hojjetame hedduu jira. Magaala garmalee bal'ina qabdu waan taateef akka gaaragaan tokko agarsiisutti bal'ina isheetiin jechaadha. Sadarkaa sadaffaatti magaala ilaalamtuudha akka waliigalaatti. Hawaasnis yeroo irraa gara yerootti garmalee guddachaa kan jirudha. Akka magaalota biraati miti magaalli Buraayyuu bara 1940 naannoo kanatti akka hundeeffamteetti odeeffannoon tokko kan agarsiisu. Garuu gara magaalaa amma sadarkaa godinaatti riifoormiitti taatee kan hundeeffamte bara 2000tti turtii waggaa 13 qabdi. Guddinnis sooshaali ikonomikaalii garmalee speed up godhee population guddaas magaalaa of keessatti qabachuu dandeessedha jechaadha. Kanaaf bu'uuraalee misoomaa bal'ifneerra. Kanaaf bu'uuraalee misoomaa ishii kanaan dura kan hojjetamaa tures yoo ta'e guddina ishiitii wajjin kan wal simu hin turre akkamitti wal simsisuu dandeenya kan jedhu gadi teenyee eega ilaalle booda qabeenya mootummaan qabu murtaa'aa humna uummata keenyaa kan abbootii qabeenya keenyaa walitti qindeessuudhaan piroojeektoonni gurguddoon naannoo keenyaaf illee fakkeenya ta'an daandiiwwan aspaaltii garaagaraa magaalaa keessatti hojjetamaa jiru. Kana qofa osoo hin taane piroojeektii xumuruu gubbaarratti akka Oromiyaattis akkuma mootummaan naannoo keenyaa hojii hedduu hojjetee jira. Qaamuma sanii kan ta'e magaalaa keenyattis piroojeektii dafnee xumuruu keessumattuu bulchuu piroojeektii yeroo dheeraa piroojeektii tokko irratti dhaabbachuu wajjin wal qabatee rakkoolee turan furuudhaan kan bara dheengaddaa karoorfanne guutummaatti haalli ittiin xumurre kan bulaa turanillee guutummaatti xumurree tajaajila uummataatiif haalli ittiin oolchine jechuudha. Fakkiif piroojeektii 20,2012 irraa 13tti kan cehe isa keessaa ongoing kan ta'an piroojeektii 4 irraan kan hafe 16 xumurree jirra. 35 bara dheengaddaa karoorfanne isas xumurree jirra. Hirmaannaa abbootii qabeenyaatiin piroojeektiiwwan karoorsine jira. Gara isaanis xumurree tajaajila uummataatiif akka oolan gochuudhaan hojii uummata keenya fayyadamaa taasisu hojjennee jirra jechaadha. Bareeda. Kunniin amma qabxiilee jajjaboo jijjiirama dhufannaan jettani kaawwan immoo marii keenya keessatti adadumaan kaasaa deemna. Xiyyeeffannaa keenya irraatiin amaluma qophii caasaatti waan ta'eef komiiwwanii fi rakkoowwan akka magaalaa keessan jiran kan hawaasni koma turatti xiyyeeffannee kan waliin turu ta'a. Yaa jalqabnuuti kenna tajaajilaatiin wal qabatee magaalaan Buraayyuu maal fakkaatti? Isin akkamitti beektu magaalaa keessan? Kenna tajaajilaatiin wajjin wal qabatee magaalaa keenyatti rakkoo guddaa ture. Bulchiinsa lafaa irratti seektaroota keessumattuu gurguddoo tajaajilamtoota hedduu qaban keessatti rakkoo hammaataatu ture. Rakkoon kun malaamaltummaa wajjin wal qabatee hanna wajjin wal qabatee rakkoo hedduu hawaasarra gahaa ture. Gaggeessummaa wajjin wal qabatee rakkoo hedduutu hawaasarra gahaa ture. Ogeessarraa kaasee uummataaf nuti tajaajilaa uummataati karaa jedhuun hawaasa kana tajaajilu gubbaarratti rakkoo hedduu ture jechuudha. Rakkoon sun amma furameera. Rakkoon amma naa kaastan kun kiraa sassaabuu barbaaduun hawaasa hatu an jettan kun hawaasa deddeebisuun imalchiisuun kun hin jiru amma magaalaa Buraayyuu keessa. Ammas hin jira garuu fooyyee jira.
akkamitti fooyyee jira. Ibsituun isaa maali fooyyee isaati? Ibsituun isaa kan jalqabaa dura akkamitti fooyyessinee maal fooyyessinee kan jedhu jechaadha. Akkamitti of qoranne kan jedhu kaasuutu irra jiraata. Rakkoo kana gadi fageenyaan qorannee jira. Bara dheengaddaa jechaadha. Gadi fageenyaan erga qorannee booda qaamolee kana keessatti qooda fudhatan keessumattuu hannoo wajjin qooda fudhatan bulchiinsa lafaa keessatti bishaan keessatti bakka adda addaatti namoota kanaan wajjin wal qabatee uummata dararaa turanii fi eeruun uummataa deddeebi'ee irratti ka'u adda baasuudhaan tarkaanfii seeraatii fi kan bulchiinsaa fudhannee jirra jechuudha. Gartokkeen isaanii seeraaf akka dhiyaatan ta'ee amma dhimmi isaanii seeraan ilaalamaa jira. Gartokkeen isaanii immoo tarkaanfiin bulchiinsaa sadarkaa adda addaatti irratti fudhatamee akka sirratan ta'ee fudhatamee jira. Waajjiraalee kana immoo gaggeessummaadhaanis haa ta'u humna namaatiin keessumattuu waajjira lafaa riiorgaanaayiz gochuudhaan bifa haaraan akka ijaaramu ogeessi isaallee bifa haaraan akka ijaaramu gaggeessummaan isaa bifa haaraan akka ijaaramu taasifamee jira jechuudha. Ani waajjira lafaa anillee qaamaan dhaqee argeera haalli kenniinsa waajjiricha keessatti tajaajilli kennamu teekinooloojiidhaan fayyadamuudhaan waan gaarii magaalota birootiif muuxannoo waan ta'anis argeera. Waajjira lafaatiin alatti garuu waajjiraalee magaalaa keessan keessa jiran hundumaa bifa jechuun danda'amuuni hawaasni komata. Bifa nama laaluudhaan firoomaan maallaqaan ta'e malee tajaajila argachuun baay'ee rakkisaadha akka magaalaa Buraayyuutti bulchiinsi magaalichaatti illee kana nu laaluu qabaadha amma hawaasni kaasaan jiran. Sirriidha. Komiin kun hin ka'a. Garuu nuti komii kana sirreessuudhaaf kallattii tokko kaawwannee duruma mootummaan illee otoo mootummaan naannoo keenya murteessuu isaatiin duratti kallattiin kaawwannee ittiin hojjechaa turre jira. Kallattiin kaawwannee maalinni abbaan dhimma dura ganama bariidhaan dhufee guyyaatti tajaajilaaf isaaf kaawwame san keessatti fakkeenyaaf sa'a tokkoof walakkaa irraa hanga lamaaf walakkaattiin galmaa dhimma barbaadu sana gubbaarratti itti aansee hooggansi seektaraa abbootii dhimmaa kanaan wajjin daqiiqaa 30 yookaan sa'aatii tokkoof marii mari'atees akkaataa tajaajila isaatiin ogeessa achi keessa jiru saniif addaan qoodee uummanni tajaajila yeroodhaan argatee akka deemu gochuu gubbaarratti kallattii kaawwannee hojjechaa turre jira. Kallattiin kun seektaroota tokko tokkotti haala gaariidhaan hojiirra oolee jira. Seektaroota tokko tokkotti garuu nulleen kan qorachaa jirru jechaadha deddeebisnee akka sirratus tarkaanfiiwwan tokko tokkos fudhachaa kan jirru karaa guutuu ta'een hojiirra oolchuu gubbaarratti hanqinoonni tokko tokko jiru jechaadha. Hanqinoota tokko tokko otoo isaanii hawaasni magaalaa keessanii hanqinoota bal'aatu jira eekaasaa magaalaa keessa yeroo deemnutti wantoota immoo daawwannee turre ka'umsaaf kenna tajaajilaatii wal qabatee bulchiinsi magaalaa Buraayyuu maal fakkaataan jedhu waan muraasa daawwannee adeemu. Maqaan koo Yohaannis Barkeessaan jedhama. Birreen jiraadha. Mana natti cufaninnaan eeyyama baasuun dhufe. Eeyyama xumuree guyyaa lama ta'eera amma. Xumureera garuu mana naan banne guyyaa lama ta'eera yaa'u arras karachaa man jira. Qaddaruu hin danda'amu immoo qaddaruu hin dandeenyu. Jala dhufee nu qaddada malee. Ani suphaa moobaayilii hojjedha. Jarri immoo sibsabaa irra jiru sibsabaa jedhu kaleessa sibsabaa irra ture arras akkasuma eegaa jirra har'a yoo hin taane boris maa karanna. Eeyyama xumureera hunda isaayyuu. Garuu yaa'u amma eegaan jira yoo warra hin taane boris mana eeggadha. Sibsabaa jedhu yeroo baay'ee sibsabaa faadha. Biiziidha naan jedhu kaleessas biizii ni turre naan jedha. Har'as immoo akkasuma. Yaa'u tajaajiluma bareedaa sa'aatii nu kennan yaa'u achi manni cufama. Nu immoo of jiraachisna maatiin nu bukkeen jiru. Of jiraachisnuuf guyyaa lama guyyaa sadii taa'uu hin dandeenyu. Kuni magaalaa Buraayyuutti waajjira bulchaa ganda Gafarsa Gujeeti. Amma sa'aatii guyyaa waaree booda sa'aatii 8 ta'eera. Bulchaan gandaa garuu waajjira hin jiran. Abbootiin dhimmaa immoo taa'anii isa eegaa jiru. Kan akka ka'umsaatti yaa kaasnu sirriitti wanti isinii dabalu maali? Namni baay'een tajaajilaa wal qabatee yaada nu kennuuf eeyyamaan turre. Maali wanti isaan kaasanii amma yaada isinii kennine burummoo rakkoo kanaa oliitu nurra ga'a deddeebii kanaa oliitu nurra ga'a waan jedhu kana hin kaasu fakkeenyaaf amma waajjira daldalaatti maamila kana fudhanne mana isaa turatti saamsamee ulaagaa barbaachisu eega guuteen boodatti dargaggeessa akkuma agartanii hojii hojjechuu barbaada koottaa naa banaa koottaa naannoo hojjedhaa seera guuteera jedheet kan inni deddeebi'aa jiru tokkoon banaa tokko hin cufaa bansiisuudhaaf immoo kadhaa fi deddeebii fi waa barbaaduu kanatu mul'ataadha amma hawaasni bal'aanis kan kaasu kallattii akkamii keessa rakkoo lakkanaa kana. Burraayyuun kun amala xiqqoo rakkisaa ta'e tokko tokko hin qaba maal qaba kanaan dura ammallee haalli fooyya'aa dhufe hin jira fakkeenyaaf galii keessatti isuma daldala waajjira daldalaa fi geejjiba keessatti qaamni informaal ta'e daldalli adda addaa kan hojii uummata ijaarsuu irratti bobba'ee jira. Seektara keessa rakkoon hin jiru jechuudha miti. Akkuma uummanni kaase hin jira isaa haaluun hin danda'amu. Hundi qulqullaa'ee hin dhumne waan ta'eef tarkaanfiiwwan adda addaas fudhatamanii jiru.
kan geejjibaa isaa ta'u kan waajjira daldalaa jechuudha. Amma itti gaafatamaa seektarichaatti ban hojiirra akka dhaabbatu taasifnee jirra. Qorannaa amma itti bana geggeessine namni biraa akka bakka bu'u taasifamaa jira jechaadha. Kanaan alatti informaal humni ta'e ogeessa ta'e waan adda addaa ta'e immoo uummata kan dararutu jira. Fakkiif maaltu nu mudate bara kana ogeessa waajjira galii ta'anii ofiin jedhee warshaa yookaan dhaabbata galii gibiraatii wajjin wal qabatee cufame. Birrii 20,000 fudhatee dhaabbaticha sana banee jira. Namni dhuunfaan jecha. Booda hojjettoonni waajjira galii warshicha cufanii turan waan ta'eef yoo cheek godhuudhaaf deeman warshaan sun banamee tajaajila kennaa ture. Ndaam sagantaan kun baay'ee gaariidha. Hawaasni keenya illee sirriitti beekee of eeggannaa akka godhuu fi wajjin akka tumsu gochuu keessatti jecha. Eenyu sinii banne jennaan hojjetaa waajjira galiiti jedhan. Kanaaf namoonni hojjetaa mootummaa fakkeessanii yakka kanaa raawwatanis jiru. Adda addaa irratti uummata irratti bobba'an tokko hin jiru jechaadha. Bareeda. Ani garuu xiyyeeffannaan kiyya eessatti fakkaata. Achuma mana keessan keessatti waan jiru kana sakatta'anii seeratti dhiyeessanii akka irraa baratu gochuudhaan wal qabatee maaltu jiraadha masaatiin qophaa'anas gabaasanii osoo naa kaastanii komii bal'aatu jira waan. Maanuma san keessatti fakkeenyaaf waajjirri geejjibaa hojjettoota 13 akkas kan ta'an irratti harkaan fudhatee jira. Hojiirraa dhaabuu hojirraa gaggeessuu wajjin wal qabatee jechaadha. Kan seeratti dhiyeessuu irratti hooggansa seektarichaa hojii hedduu hojjetee jira dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Ammas haalli magaalicha keessa jiru wal xaxaa ta'uu isaatiin wajjin wal qabatee moor kanaa olitti hojjechuun irra jiraata. Dararaan uummata irra gahu parsantii 100 sirraa'ee jira jechuudha miti. Garuu fooyyee jiraata. Fooyyeessuudhaaf wanni tattaafatamaa jiru waan guddaatu jira. Hojii hedduun hojjetamaa jira. Kan waajjira daldalaaf misooma gabaa ammallee ilaalamuutu sirra jiraata. Yaa diiteeyil jechuudha. Bara dheengaddaa haalli ture fakkeenyaaf salfiirra dhaabbatanii birrii nama gaafatu. Achuma waajjira daldalaatti jechaadha. Salfiirra dhaabbatanii birrii nama gaafachuu ture. Qabatamaadhaan nuti illee bifa jijjiirrannee koree qindeessituu magaalaatiin cheek goonee birrii 2,000 birrii 3,000 hanga birrii 10,000tti gaafachuu ture jechuudha. Kun amma dhaabbatee jira. Dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Akkasitti ifatti baanee haalli itti namarraa saamicha adda addaa gaggeessan akka dhaabbatu ta'ee jira. Haa ta'u garuu ammas bifa adda addaatiin nama deddeebisuu fi dararuun kun akka jiru yeroo adda addaa hawaasni siin kaasaa kana cheek goonee sirreessuudhaafis yaaliin taasifamaa jira. Yaaliin taasifamaa jira. Moor garuu uummanni keenya sirriitti dammaqee nama rakkoo akkasii uumuu san yoo kanaan booda nama kanarratti kan dubbannu taate miidhaan nurra gahaa kun waan burraayyuu keessatti waliigala baramee jirudha. Fakkeenya tokko isin akkas waanuma kanaaf ganda amma bulchaan gandaa sa'aatiidhaan seenne kana dhaqnee turre. Abbaa dhimmaa tokko argan. Ganda gafarsa gujee jedhamu kana keessa jiraatu qotee bultoota daangaa isaa jiraatanii bishaan akka galuuf kallattiin kaa'amee jiranatti fakkaata. Kaffaltii bishaanii san galfachuudhaaf dhaqaniiti inshuraansii fayyaa kaffaltan malee bishaan siniin galuu jedhamnee naan jedhan. OBN irraa dhufee tolee sagalee keessan naa kennuunaan siifan kennaa naan jedhan. Booda anaa kaameraa qopheeffatee isaan bira dhaquu caasaan gandaa dhufa. Hin argan irrifatan. Isaan numaaf yaadaniiti sirriidha isaantu sirriidha yaada kiyya kaaseera. Hangana mara namni shororkaa jira jechuudha tajaajila argatuuni wal qabatee hooggansa akkuma agartan sa'aatiidhaan hin seenu maal haa eegnu burraayyuu irraa kana booda. Burraayyuu irraa waan lama haa eegnu. Tokkoffaa dhugaanis dubbatamuu irra jiraata. Yoo dhugaan dubbatame malee rakkoo achi burraayyuu furuun hin danda'amu. Namni haqa qabatee dhugaa qabatee abbaa irratti dubbatu sana dubbachuu danda'u irra jiraata. Amma ifaan ifatti fakkeenyaaf nuti aanifii kiyyaa waltajjiin abbaa dhimmaa torbaniin ofii kiyyaaf addaraashatti open karaa ta'e jechuudha. Namni hundinuu karaa irratti qooda fudhate. Rakkoon kun rakkoo waliin waan ta'eef kan gaggeessaatii fi kan abbaa dhimmaa qofa waan hin taaneef waliin hiikuun nurra jiraata karaa jedhuun hooggansi seektaraalee iddoo qabatee abbootiin dhimmaa immoo iddoo qabatanii namoonni illee haala tajaajilatti kennu ofiishaali ifatti ilaalanii yaada sunuu kennuu barbaadan illee kaka'umsa godhatanii dhufanii kan itti hirmaatan addaraashatti tajaajilli kennu jira jechuudha. Sadarkaa keessanii sadarkaa kan itti himatti jira. Isa bal'isuudhaan wal qabatee. Isa kana kan gooneef maaliifi tokkoffaa callisanii olala walirratti oofuutu jira. Wal duuba dubbachuutu jira. Abbaa dhimmaas haa ta'u qaama biraatis haa ta'u jechuudha. Wal duuba dubbachuutu jira. Gaafa ifaan ifatti walitti fiddee lakki akkasii miti akkuma ammaatti si mudate kana jechuudha. Lakki akkasii miti karaa jedhuun dhufuutu jira jechuudha. Lakki akkasii mitiin kun maalirraa ka'eeti kan dhufaa jiru tokkoffaa abbumti nama komatu sun seeraan yoo dubbatte seera dhimmi kee kana fakkaata jedhamee waggaa dubbatame akka ifii barbaadu sana waggaa dhabee wal duuba deemanii wal hamachuun wal komachuun hin jira tokko. Lammaffaa akkuma atis kaastee sodaachuunis jiraachuu danda'a. Kanaa ol miidhaan irra fidan jedhee jechuudha. Jiraayyuu malee sodaachuun. Namni guyyaa buufaarkee halkan ta'e badheessa akkuma jedhaniin dararaa hedduutu uummata kanarra gahaa ture waan ta'eef yoo sodaatanis irra laalamu jechaadha. Kanaaf hin sirreessinaadha. Dhugaa qabu. Kanaaf wanni eegnu maal inni tokkoffaa hooggansi akkuma amma jalqabneen open ta'ee uummatatti dhiyaachuu danda'u isarra jiraata. Tokko hojjetaa isaa sirreessuu isarra jiraata. Lama uummanni illee abbaan aangoo guddaan uummata waan ta'eef jechaadha. Nuti akka hooggansaatti akka mataa kiyyarraa kaasee jechaadha namni uummata dararu akkasitti yoo jiraate
waliin taaneeti qabsaa'aa kan turre ifattis kana hin beeka hawaasni innis sodaa tokko malee nama san saaxiluudhaan nu gargaaruu irra jiraata jechuudha. Bareeda sa'aatii keenya qabnu faana gara qabxii itti aanutti haa waajjira lafaa kaasnee ture kenniinsi tajaajila waajjira lafaa abbaa dhimmaa achi dhaquuf kennamu waan gaarii akka ta'e dhiyeenya kanas sadarkaa Oromiyaatti illee muuxannoon akka fudhatame quban qabu. Kanaan alatti waan jiru immoo lafaan waan wal qabatee jiru ilaallu keessattuu ijaarsa seeraan alaatiin wal qabatee buraayyuu irratti fedhiiwwan baay'eetu jira jedhama Finfinneetti qaluudha akkasuma qaamoleen garaa magaalaa sanirraa mana jireenyaa kana qabaachuudha wal qabatee ijaarsi seeraan alaa in jira jedhamee akkamitti ilaaltu jalqaba ijaarsa seeraan alaa fi buraayyuu. Sirriitti jira. In jira jennee ilaalla nutis jechuudha. Ijaarsa seera alaa magaalittiin mataan seetiyyuu hamma seera ala hundeeffamte sadarkaa fakkaattutti ijaarsa seera alaa jira. To'achuuf maal gochaa jirtan? Ittiin dhufa. To'achuuf waan hojjechaa jirru itti dhufna. Sa'aatiin qabnu faanas immoo gaaffilee hedduun qaba. Ijaarsa seera alaa jira. Kuni uummata irratti illee miidhaa fidaa jira. Guddina magaalittii irratti illee miidhaa fidaa jira. Isa kanaaf tokkoffaa namni akka hubatu barsiisuu tokko. Qaamolee kana keessatti qooda fudhatan immoo kan seeraan gaafatamu seeraan gaafachiisuu seeraan gaafachuu qoftiin immoo gahaa waan hin taaneef sammuu namaa irratti hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Kan diigamu diigamaa jira wal duraa duubaan jechuudha. Namni ofitti amantaa dhabeellee seera ala dhaqee ijaaru immoo karaa seera qabeessa ta'een lafti warri kanaan dura ijaarratan jechaadha. Regularize gochuu wajjin wal qabatee magaala tibbana dhufteedha waan taateef akka magaalota biraatti waa hunda hojjechuudhaaf wanti nama rakkisu hedduutu jira qajeelfama wajjin wal qabatee jechaadha jira. Haa ta'u garuu kan qajeelfamaa wajjin wal simuu fi regularize gochuun danda'amu seera qabeessa gochuun danda'amu pilaanii magaalaatii wajjin kan wal simu yeroo turtii isaatii wajjinis fakkeenyaaf kan ijaarsa seera alaa liiziin dura kan jedhamu bara 2005 dura kan ijaarramee fi eeriyaal footoo kan qabu jecha. Isaan seera qabsiisuuf itti deemamaa jira. Seera qabsiisuudhaaf hojjechaa jira kana kan goonuuf maaliif namni kanatti kan qajeelle gochuudhaaf tokko kanatu hojjetamaa jira. Inni biraa qabeenya lafaa magaalittii kadastaraayis gochuu kadastaratti galchuu wajjin wal qabatee amma ganda sadaffaa irra geenye jira. Bara dheengaddaa 6,000 ganda lakkoo kattaa jedhamutti ganda tokkotti hojjechuudhaaf karoorfame bara 2 fixe 6,000 hojjechuudhaaf jecha. Bara kana garuu kan ganda saniitis xumuramee gandatti aanu ganda lammaffaatti burraayyuu kattaatti ceeme 7,200 hojjetamee jira jechaadha. Yeroo turtii ji'a 6 keessatti jechuudha. Bajeta kanaaf barbaachisu ramaduudhaan naannoo kanatti qindoomina barbaachisus fiduudhaan regularize gochuu qabeenya keenya. Wanni guddaan obbo Jagnaa amma rakkoo lafa wal qabatee jiru waaraan furuuf kan saayinsiin jedhu kan mootummaanis kallattii kaa'ate kaadaastara wal qabateeti gandoota 6 qabdan keessa 3 argeessaniitii jirtaniif furmaata waaraa gaafa xumurame. Amma hin xumuramne gandi 3 si nafa. As keessa immoo maaltu ka hawaasa biraa qaama biraa qofa osoo hin taane caasaa dhumti magaalaa buraayyuu keessa jirullee harka keessaa qaba ijaarsa seeraan alaa kana karaa nama biraatiin nama gurmeessanii akka namni ijaaratu gochuu dafaniisa seera qabeessa gochuudhaan wal qabatee rakkoo wantu jira mana keessan keessa rakkoo jiru hanga kaadaastara kana fixanitti rakkoo caasaadhaan wal qabatee jiru hanga dhaqee ganda ga'utti namoota immoo kana keessatti qooda fudhatan to'achuu seera qabsiisuu kun akka irraa baratu gochuudhaan wal qabatee hojiin hojjetame hangam qubsaadha. To'achuu qubsaa miti. Qubsaa jennee kun qubsaa kan ta'u dubbii kana dhaabuu dandeenya yookaan gadi buusuu kan dandeenyu yoo ta'edha. Qorachuu tarkaanfii fudhachuu wajjin wal qabatee innis hojjetamaa jira. Hooggansa gandaa irratti tarkaanfiin fudhatamaa turee jira. Hooggansa gootii gubbaa irratti tarkaanfiin fudhatamaa turee jira. Asirrattis rakkoon jiru fi hawaasni deeggarsi tumsi inni gochuu sirra jiraatu akkuma maati odeeffannoo qabdu kan nulleen odeeffannoo qabna. Caasaatu hanna keessa jiraa jedhamee akka eenyuun ni yoo jettee adda baasanii ka'an tokko. Lammaffaa ragaa oshi abbaa dubbachuu illee dadhabdee ragaa qindeessanii nama tokko seeratti dhiyeessitee gaafachuudhaaf mana murtii geessitu ragaa gahaa qabaachuu sirra jiraata. Yoo ragaan hin jiraanne tarkaanfii fudhachuudhaaf nama rakkeessa. Karaa bulchiinsaatiin hanni bar ragaadhaan deeggaramee raawwatamu. Ragaadhaan deeggaramee hojjetamu. Hawaasnis immoo akkuma duratti isinis kaastanii waggoottan 27 darbe sirni kun wanni isa barsiise hiraarsaan ajjeessaan buqqaasaan waan jiruu fi shororkaa sanirraa ammas hin dandamanne. Kanaaf tooftaa mataa keessaniitiin hawaasni eeruun hawaasaa akkuma jiru ta'e kallattii mataa keessaniitti itti deemtanii wanni irra geessanii tarkaanfii wanni irra geenye tarkaanfii fudhachaa turre jira. Ammumayyuu qorannaa ammaa kanaan namoonni tarkaanfii irratti fudhatamee jira. Konfiraansii ammaa kanaan oofishaal ta'a hojimaata akka mootummaa fi paartii biyya hoogganutti jiru hordofee kan adda baasnee har'a maybii oofishaal ta'ee jira jedhee yaada gabaasicha waan hin fudhanneef malee namoonni akkasitti adda baasnee tarkaanfii irratti fudhannellee hin jiru. Bara dheengaddaas irratti fudhachaa turre garuu tarkaanfiin kun ammallee gahaadhaa miti. Caasaan keenya hin shakkama. Maaliif shakkama? Anillee kanneen fudhadhu jechaadha. Hin shakkama. Maaliif shakkama? Ijaarsi kun hin dhaabbanne saamicha jira. Saamicha sana caasaan maaliif dhaabuu dadhabeedha? Maaliif dhaabuu dadhabee waan dhaabbachuu hin dandeenyes waan hin taaneef jechuudha. Osoo intarastiin isaa kun fedhii isaa keessa jiraachuu baate dhaabuu hin danda'a ture. Dhaabuu hin danda'a ture kan jedhu anis jennuu qaba jechaadha. Akkuma uummanni kaasu jechuudha. Bareeda. So maaliif kan jedhu tokko ilaaluu barbaachisa. Lammaffaa isinillee kan nu qabachuu qabdan burraayyuun gandoota baadiyyaa dura turan burraayyuu jedhamtu ganda muraa xiqqoo turte. Lakkuu kattaa naannoo kattaa jedhamu kanaa fi amma waajjirri bulchiinsaa keessa jiru kana.
Gandoota baadiyyaa lama kan ta'amu sadi kan ta'antu Burraayyuutti kan dhufanamu jira. Ganda baadiyyaa tokkootu amma ganda magaalaa tokko ta'e uummataaf tajaajila kennaa jira. Garmalee booriidha. Humna hoggansa gandaati olillee haala inni itti ta'ee fi iddoo hunda ganii waa to'achuu gubbaarratti haalli ittiin rakkoon jiru jira. Kun immoo qoratamee qorannaan gaggeeffamee caasaan gandi dabalataan akka dabalamu kutaan magaalaa akka ijaaramu humna qabeenya keenya bulchuu dandeessisu qabaachuun irra jiraata waan ta'eef kun akka ta'u almost piroosesii gubbaarra jira murtii mootummaatti eeggachaa jirra jechuudha. Kan biraa akkuma waliin kaasaa turre waggoottan 27 darbe keessatti magaalaan kun yoo babal'atu namni kan ofii isaatii gurgure kan jiru ta'e maqaa investimentii wal qabatee lafti qotee bulaa irraa fuudhamee hedduutu jira. Qotee bultoonni kanaan wal qabatee sinkomatan jirani. Lafa kenninee misoomaaf jennee kenninee beenyaa malee kenninee garuu amma nuun deebinee yookiin faayidaa maluun argannee jedhanii mee sagalee isaanii daawwannee yaadeefi. Maqaan koo Dejenee Baqqalaa jedhama. Ganda Gafarsaa Gujjee keessa jiraadha. Dhaloonni koo asuma. Buraayyuuma keessa asuma. Komiin koo waa'ee lafa Chaayinaa kana. Lafti Chaayinaan gizee san hoggaan irraa fudhattu sinii deebi'a. Lafti keenya sinii deebi'a jedhamee fudhatamee gizee san. Chaayinaan erga xumurtee baateen booda lafa keenya nu deebisuu didan. Mormii nutti kaasan. Kaasaa fudhatanii jedhan. Kaasaa wanta fudhanne hin qabnu nu. Lafa kana abbaan kamiyyuu namni kamiyyuu hin beeka lafa keenya akka ta'e. Wanna tokko hin arganne nu. Horiin keenya an qabeenya qabnu nu harkaa dhumee nu qansiraatti banneet qansiraa keessa olii gadi fiigaa turre. Nama sagal nu haati keenya dadhabdu. Siqaa nyaachaa jirra ammarree garatti iyya nu dhabne amma. Iyyata keenya mana murtii geeffanne. Egaa geeffannee waggaa afurii ammayyuu miti wal qasiisu qabna. Waggaa afur ta'eera. Amma raawwiin haa raawwatame dheet xalayaan dhufe. Xalayaa kana gizee sadii ol nu deddeebisan. Raawwiin raawwachuu didanii uummataa fi mootummaa walitti buusu asuma keessa jira. Caasuma kana keessa jira. Caasaan kun sirraa'uu qabaadha. Caasaan kun sirraa'uu waannan ammas sanuma. Ankalee sun ammas deebi'eetuma dhufa. Nuyi wanni an biraan jennu bakka waaqumatti boonyee jirra. Waaqa beeka. Waaqatu caala. Kanaafuu mootummaan nu kana nu alaaluudha nu. Wanni an biraati miti. Mootummaa kana nu alaaluudha. Waa'ee lafa keenya kanuma nu alaaluudha bakka. Lafa keenya qabeenya keenya. An abbaa keenyatti. Eessawuun miti an finne nu. Qabeenya abbaa keenyatti gibira ittiin gabbarru irratti hin dhalanne irratti hin guddanne. Kana buqqaanee immoo gara biraa deemuu dandeenyu lafa keenyarraa. Buqqaanee hundi an buqqa'ee garatti dheechaa jira. Garatti deemnu hin qabnu. Ayirgaasii buqqaanee garatti deemnu hin qabnu bakka lafa keenyarraa. Asumatti du'uu qabna lafa keenyarraa. Maqaan koo Siisaay Baqqaleen jedhama. Ganda Gafarsaa Gujjee keessa jiraadha. Abbaa koo irraa lafa daandii Addis Abaabaa Amboo hojjetamuuf jedhamee misoomaaf jedhamee irraa fudhatame. Lafa hektaara 3 irraa fudhatame. Erga irraa fudhatame booda har'a sii kennina boru sii kennina jechuudhaan uumamaa milchamee amma har'a inni aariidhaan oduma kanatti malaallasu aariidhaan du'een walaa'e waggaa afran irraa du'e amma deebi'ee haadha dadhabduu qabna nuti haadha dadhabduu kana mana murtiitti gaafa himannee magaalaa himannee bulchaa gandaa himannee manni murtii ilaalee nu murteesse bariin gaddaa nu murteesse raawwii yeroo 7 baasne namni abbaa kanaa nu jedhu dhabame poolis komishinitti baasne maalli deebi'anitti erga qabeenya keenyaan himanne booda erga raawwii kana fuudhu dirreen booda yakkaan immoo nu himatanii malamaltummaa dheeraniif tsara musannaa komishinitti waliigalaa oromiyaatti nu himatanii amma isa sanis tsara musannaan bilisa nu baase amma rafa raawwachuudhaaf nu didanii inna poolisiin illee dirqamee inni dhiyaatan kan jedhu ajajas baaseera namni abbaa kanaa nu jedhu dhabameera komii keenya komii kana ammas nutti as rakkabuudhaaf hin qabanii ammallee xalaa baadheen jira. Mana murtiitiif deebiin tokkollee kan deebi'aa jiru hin jiru. Xalaaduma jidduu kana keessa malaallasaa irraa waggaa 3ffaa keenya. Qophii caayaati kan hordofaa jirtanii kantiibaan magaalaa Buraayyuu obbo Jagnaa Gizaawu immoo keessummaa keenya har'aati waa'ee lafaa kanaa wal qabatee waan jiru ilaallu. Egaa magaalota Finfinnee marsanii jiran kanaa wal qabatee akkatti qotee bulaan Oromoo buqqaa ture lafa isaa kennaa ture beenyaa namti yeroo san kafalamaa fi ture maal akka ture walumaan kan beeknu kan qotee bultoota kanneen garuu beenyaadhumallee hin qabu. Manni murtii himata asirratti bananii wal qabatee ilaalee dhugaa qabu jirri kun jedhee murteesseefii jira. Bulchiinsi magaalaa hanga oliyyannootti deemee oliyyannoon illee kanuma isaanii akka ta'es mirkanaa'eefii jira. Kanaan cinaatti malaamaltummaan illee himatamanii komishiniin farra malaamaltummaa fi akkasuma abbaan alangaa sadarkaa naannootti ilaalanii jarri kun dhugaa qabu lafti isaaniiti yaadeebuu fi kallattii jedhu kaa'eera. Yoo hidhaadhaaf barbaadaman yoo hidhaarra jiraatan haa hiikamanii yoo barbaadamaa jiraatanis barbaachi isaanii haa dhaabbatu murteen jedhu kennameera. Nuun raawwatamnee ajajni mana murtiidhaan isaan jedhan. Baay'ee gaariidha. Dubbiin kun osoo nama gara magaalaa kanaan dhufin dura waan ta'edha. Garuu ammas hin turre. Ana turre jira. Quba qaba. Haala isaa jechuudha. Erga dhufee boodas waan tokko tokkos hordofaa turre dhuguma akka jedhan raawwachiisni mana murtii bahee akka raawwatamuuf dhufee jira.
maal inni ka'umsiisaa kan jedhu jalqaba isaarraa kaasee jecha jalqaba isaarraa kaasnee lafti qonnaan bulaan keenya akkamitti akka buqqaa ture atis hin beekta namni baay'een qonnaan bulaa kanaaf jedhee wareegama kaffalaa ture jira naannoo Finfinnee kan jiru kanaaf wal qabatee jechuudha. Lafti kun kaambii chaayinaa kan jedhamu kun kan qonnaan bultoota irraa fudhatame naannoo bara 1995ti. Daandiin aspaaltii asii gara Ambootti deemu gaafa hojjetamu jechuudha akka qorannee beeknetti jecha. Gaafas harkaa fuudhame yeroo harkaa fuudhamu kan isaanii qofa osoo hin taane amma kan abbaa isaanii obbo Baqqalaadha kan jedhame as miidiyaa gubbaarratti sirruma akkasuma isaan dabalatee kan qonnaan bulaa 21ti kaambii chaayinaa kan jedhamu kun kan isaanii qofa miti jecha qonnaan bulaa 21 irraa yeroo sanitti kan fudhatan. Yiggaa fudhatamu kan abbaa isaanii kana dabalatee lafti bakka bu'iinsaa kaaloo ture lafichi kan dheeda loonii jecha loontu dheeda akka jedhametti jecha kaaloo loon dheedan waan tureef qonnaan bultoota kanaaf gara qonnaan bulaa 13 akkas kan ta'u lakkoofsa irratti hunda dogoggoruu baadhee jechaadha mootummaan kaartaadhaan lafa bakka bu'iinsaa kenneefii jiru warri kan fudhatanis jecha lammaffaa immoo qonnaan bulaa 8 akkas kan ta'u immoo hawaasni misoomichi kan keenya waan ta'eef jechuudhaan waldaalee adda addaatu jira waldaa bosonaa jechuudha Burraayyuu keessa waldaa Jiinoo kan jedhamu jira fakkeenyaaf uummanni ofii isaatiif mari'atee lafa bakka bu'iinsaa waliif kennanii jiru kan waldaa sanirraa kutanii jecha kan ta'e isa kana. Yeroodhaaf isaan kan jedhani nuu qaamni jedhu immoo hawaasni kana kan mormu hin jira. Lafti kun amma maal ta'e bara dheengaddaan akkuma dhufeen kan irratti mari'atamee ture rifaral hospitaaliitu irratti ijaaramuudhaaf deemaa jira. Hospitaala kaansarii jecha. Eenyutu irratti ijaara? Mootummaa naannoo Oromiyaa jechaadha. Gaaffii hawaasaatiin hawaasni gaafatee diizaayiniin hojjetamee wanni xumuramee bajanillee gara biiliyoona lakkaatti kan tilmaamamu jechaadha. Mootummaan ayyamee gara ijaarsaatti galuudhaaf jechuudha. Caalbaasiin bee everything. xumuramee jira. Kan ka'u amma iddoo kanatti beenyaadha. Beenyaadha. Waan amma isin kaastan kana jarri kun isin himatan. Bulchiinsa magaalaatti himatan. Bulchiinsa magaalaatti himatanii sa'aatii baay'ee fudhachuu waan hin barbaanneef ragaa keessan dhiyeeffatanii tan mana murtiitti. Isaanis dhiyeeffatanii jiran. Waan amma isin kaastan kun hojii mana murtiiti. Isiniifis murteessu isaaniifis murteessu hojii mana murtiiti. Ajajni mana murtii kun kabajamuu maaf didee bulchiinsa magaalaatiin. Ajaja mana murtii kan malee ta'u raawwattanii lafti kun jara kanaaf deebi'ee misoomaaf illee yoo barbaadame booda yookiin amansiisuudhaan yookiin isaaniif bakka buusuudhaan fala barbaaduun osoo danda'amu olaantummaa seeraa yookiin mana murtiitti bitamuun kun maaf dadhabamee isin biratti dhagaaffii namaan jiru. Baay'ee gaariidha jeequmsa fida waan ta'eef. Jeequmsa waan fiduuf rakkoo hammaataa keessa mootummaallee hawaasallee galcha waan ta'eef jechaadha. Kaambii chaayinaa jedhamee kan nama 21tu iddoo tokkotti isaan hundaaf murtaa'e. Warri bakka tokkotti lafti kafaltiin kennamee bakki bu'eef kun jechaadha. Beenyaan lafa duwwaa irratti hin kennamu baay'ee. Seerri lafa duwwaa irratti beenyaa kennaa jedhu hin jiru. Yoo jiraate isa haasa'uu dandeenya. Lafa duwwaa irratti isaan baraan jedhanii mee dubbii keenyaaf akka nu tolu nama ollaa isaanii ta'e waa'ee lafa kanaa immoo beeku kan qotee bultoota kanaa beeku ani hoggas jalqaba irraa beeku sagaleen isaa jira waan ta'eef isa daawwannee adeemna. Tikfachaa ture achiin booda saansuu maannoo 18dha ka'ee karaan hamboo deemu hojjetamuudhaaf yeroo jirutti kaampiin chaayinaan eessuutti dhiyaata akkamiin jedhameet lafa obbo Baqqalaa Damee kana gaafatan yeroo san kaloo dheedaa ture waan ta'eef amma kaloo kana maal goonaa jennaan bosona tokko jira waldaadhaan kan eegnu jechuudha ammasitti amma kaampiin kun karaa kana fixee bahutti yaa kennamuufi obbo Baqqalaadhaaf immoo miseensa waldaa kanarraa yeroodhaaf bakka abuu jedhamen amma yeroodhaaf jettaniitu margi yoom naagaa jennaan miseensa waldaa sanarraa qarshii 1000 yeroodhaaf amma margi sun biqilee bakkee tokko ga'utti qarshii 1000 akka marga bakka buufatamu margi biraa sun biqilu jedhameet qarshiin 1000 miseensa waldaa sanarraa kenname achiin booda waldichi fixee saraqoo jedhamu akka obbo Baqqalaa deebamutti ergasii immoo ani koreen ture miseensarraa gara koreettaan dhufe dhimma isaa sirriittan beekaa jechuudha kanaaf maal ta'uu qaba kan jedhamu wonallaan kaambii fixee deeme gara obbo Baqqalaatti akka deebi'ee kan miseensaa immoo gara waldaatti akka deebi'u walii galtee afaanii jechuudha jaarsoleen biyyaa siin jiru rotanii jaarsoleedhaan amanna waan ta'eef kana hundeessine jechuudha amma kanan beekan beenyaa fudhatanii jiru isaan beenyaa odoo hin taane qarshii 1000 miseensarraa kaloo maalan godhee jaarsi uummata fuulduratti nu kadhannaani qarshiin 1000 akka kennamuufitti amma inni margi kun biqilee bosona waan ta'eef guttoo keessa waan ta'eef amma biqilutti qarshii 1000 haa kennamu kan jedhamuuf murtee lafichi amma murtii isaan murteessame kan jedhu nageenya namni baay'eenis warri agwantoonnis yeroo san bulchanis ana wal maraa turan gandi girmaa daraafa ragaa baanii akka isaan murtaa'etti deemu garuu amma lafichi ganda alaa jiraatu isaan jalaa jiraatu waan hubadhee adda baasadhe tokko
Deebinee irraa egaa biyya kanatti qaamni hundumtuu seeraa gadi seera duratti qixa murtii manni murtii dabarsuuf immoo bitamaadha. Yoo oliyyannoon jiraate oliyyannootu deemamaan gama murtii jibbaata federaalaatti deemuun danda'ama. Oliyyannoo bulchiinsi magaalaa keessan dhiyeesses kufaa ta'ee haqni jara kanaa deebi'u jedhamee murtaa'eera. Ajaja murtii mana murtii kana hojiirra ni oolchitu. Ajaja mana murtii hojiirra oolchuudhaaf wanta nu rakkisu jira ammallee jechaadha. Ajaja seerri kabajamuu qaba irratti asirratti falmiin tokko illee hin jiru kabajamuu qaba. Lafa kana jara kanaa deebisuu maaltu dhorka bulchiinsa magaalichaa? Wanni dhorku tokkoffaa lafti kafaltiidhaan kennameef jira. Gizaayuu kan jedhan kana nuu gizaayuu miti jedhee hawaasni isinillee kan gootan maalinni uummatuma gujee sana zohool bakka tokkotti walitti fidanii kan wal duubatti dubbatan kan ifattillee isinillee otoo dubbistanii baay'ee gaarii ta'a jechaadha. Hawaasa qabeenyi kun ragaa sobaatiin ragaa waliin dha'uudhaan malaammaltummaadhaan gocha raawwatameedha. Akkamitti kan jennee kan fudhannoo ta'e maanajarri ganda gujee kun lafti kun kan isaaniiti jedhee xalayaa barreessee ifa manaa godhaati. Sun amma ajandaa mana murtiiti. Mana murtiitu hojjeta waan san. Himattanii manni murtii iyyata keessan laalee isin san booda komishinii farra malaamaltummaatti himateera bulchiinsi magaalaa. Ammallee piroosesii irra jira. Irra laalee murtiin xumuraa kennamee xalayaan akka raawwitan simbiraa dhufee kan jiru yoo jibbaata illee qabaatan jibbaata booda yookiin adeemsa osoo jiraate inni kun xumurameera manni murtii jibbaata furmaatatti kenneera. So kallattiin xumuraa waan kana wal qabatee keessan maal fakkaataadha? Waan inni kaasuu barbaade maali? Olaantummaa seera bulchiinsi magaalaa yoo hin kabajne raawwatee ka'eetillee karaa misooma barbaadame yoo ta'e lafti kun hawaasan mariisanii lafa kana misooma barbaanneerra dhugaan keessanii dhugaan ilmoo waaqaati waan jedhuuf Oromoon dhugaan keessanii laftis keessanii garuu misooma barbaanneerra bakka biraa isinii kennina jedhee gochuu maaf dadhabeedha. Amma wanni isin fuulduraaf gootan maali? Wanni dadhabneefi tokkoffaa lafti kennameefii jira. Kanaan dura kan jedhu jira jechuudha. Ogeessi seeraa kanarratti falmii gaggeessaa ture. Caasaan kanarratti hojii hojjechaa ture. Ragaalee dhoksuudhaan balleessuudhaan jechuudha. Sana booda ragaalee walitti qindaa'anii jiru jechaadha. Ragaa dhoksuudhaan yakka malaamaltummaa raawwatanii jiranidha. Tokko malaamaltummaadhaan murtee murtaa'ee kan jedhu tokkoffaa. Lammaffaa beenyaa gaafatan. Beenyaan immoo lafa duwwaa irratti otoo kennamuufii danda'e anarra otoo fuudhee kenneef baay'ee natti tola hawaasa keenya waan ta'eef. Manni murtii murteesseefidha. Dogoggora qabaadha. Dogoggora qabaa kan jedhu jechaadha. Dogoggora qabaa manni magaalaa dogoggora mana murtii sirreessuu danda'a? Hin danda'u. Yoo isa hojiirra oolchite immoo jeequmsa biraa fidaadha. Itti aansee approachii kanaan kan dhufu galmee 109 jira. Magaalaa kana gubbaarra bifa wal fakkaatuun himanni bulchiinsa magaalaarra jiru. Birriidhaan waggaa lakkooftu biiliyoona 2 oli jechaadha. Biiliyoona 2 oli. Dhimmoonni kun kanaan dura walxaxanii kan turanidha. Kan biiroon abbaa alangaa illee hin beeka, manni murtii waliigala Oromiyaa illee hin beeka, qaamolee waajjira pireezidaantiitiif illee kennamee jira. Kan raawwanne yoo ta'e sooshaal kiraayisii inni fiduutu jira jechaadha. Tokkoffaa hawaasni lafti kun kan qaamolee hundaatu walitti ida'amee jara kanaaf akka murtaa'e. Warri kaanuu maal ta'anidha? Kileemii warra qabantu jira. Tokko kan isaan kanaan laallamnee kan jedhu jechaadha dubbiin jalqaba. Lammaffaa gizaawii nu kennan kan jedhan kanaaf ragaa dhiyeessuu gubbaarratti jarat malaamaltummaadhaan rakkoo raawwate malee ragaan lafti kun abbaa isaaniitiif dhaabbiidhaan kennamuuf isaa agarsiisuu fi Ndaa'uun Gaburaayyuu keessatti lafa gurguruuf jijjiiruun akka mirgaatti ilaalama. Aanaa wal maraa bulchaan itti aanaan bulchaa aanaa wal maraa waraqata abbaa isaaniitiif lafa kennameef kanarraa akka tajaajilamuu danda'an barreessee kenneefitu jira jechuudha. Rakkooleen kun waan jiraniif itti aansees immoo kan isaan kana kan raawwattu yoo ta'e isa kana duuba rakkoolee itti aananii dhufantu immoo waliigala jeequmsa illee fiduu danda'a. Mootummaallee xaaxaa keessaa bahuu hin dandeenyetti rakkoo keessaa bahuu hin dandeenyetti galchaa kan jedhu sodaan waan jiruuf. Manni murtii amma dhimmoota amma kaastan kanniini nan fixa. Kan biraa himaaxaalee gara 25 ta'antu achirraa wanta qaba maalinni sheedii qaba achitti tajaajilamaa jira. Dhimmi isaan kanaatis fala kan hin kennamneef waan ta'eef tokkoffaa yoonuma raawwannellee dhimmoota kanaaf falli kennameef gara qabeenya sana diiguudhaa fi isaan as rakkabutti deemuu danda'utu irra jiraataa kan jedhu tokko asirraa ka'a. Yeroo qabaachuun nurra jiraataa kan jedhu. Lammaffaa immoo Piroojeektiin amma jenne kun achi gubbaarratti kan raawwatamu jira. Otuma manni qabeenyi achirraa qabaatan illee beenyaan kafalamee fi hojiin misoomaa kun haati Oromoo, abbaan Oromoo sababii dhibee kaansariitiin rakkachaa jiran walumaa galatti hedduudha kan hundi keenya walii wajjin beekne jechaadha. Misooma kanaaf haa oolu jedhamee jira. Yoo akkas ta'es garuu mirgi isaan kanaa kabajamuu danda'utu irra jiraataa kan jedhu irratti waliigalleeti kabajamuufi qaba. Kan jedhu irratti waliigallee akkamitti haa furruu kan jedhutu amma danqaa ta'e jechaadha. Amma karaa furmaataa dhiifa manaa godhaati sa'aatii baay'ee kanarratti hin fudhannu karaa furmaataa manni murtii kaa'eera. Lafti kun warra kanaati jedhee ija seeraatiin ilaalee aangoo kennameef ilaalee murteesseera. Bulchiinsi magaalaa ajaja mana murtii kana fudhachaa hin jiru. Amma rakkoon jiru isa furmaata kennitanii lafa isaanii deebistanii fi dhimmoota amma jira amma naa kaastan kana san booda deemuun ittiin danda'amu tokkoffaa seeraa bitamtanii.
Seeraa gadi ta'uu keessan mirkaneessitanii hawaasaaf fakkeenya taatanii lafa isaanii deebistanii fi san booda hospitaala kanaaf barbaadaaf lafti kun jettanii jara faana negoosheet gootanii dubbattanii dhimmoota namoota kaastanii kanas immoo san keessatti ilaaluun hin danda'amu. Maal barataadhaan hawaasni waan kana ilaalu? Hin danda'amu. Utuma ta'ees uummata keenya wajjin mari'achuudhaan rakkoo nuti furuu hin dandeenye. Kanaaf kana ni gootu. Rakkoon furuu hin dandeenye hin jiru. Maal godhaa kan jedhu maal gochuun dura jiraataa kan jedhu wanni ilaalaa jirru jira. Nuyi miti amma bulchiinsa magaalaa osoo hin taane hawaasa bal'aatu dubbii kana duuba jiraadha. Bulchiinsi magaalaa hawaasa bal'aa fi murtii mana murtii jara kana gidduudha kan jiru. Uummata noo dubbiin kun sirriitti murtoofne haqa as keessatti dhidhimee jira kan jedhu isatu irra bal'ata hawaasni jechuudha. Maajooritiin uummata kana jechaadha. Uummata kanaa fi obboleeyyan keenya kana walitti finne hawaasni illee yaada qabu baafatee dubbii mana murtii akkaataa murtiin itti dhufe ragaa sobaatiin illee ta'uusaa irratti walii gallee maal haagoon obboleeyyan keenya kana kan jedhu irratti immoo mari'annee isaaniif illee furmaata waaraa gochuun hin danda'ama. Isa kana gubbaarratti immoo xiyyeeffannee hojjechuu dandeenya baay'isee. Jalqaba garuu ajajni mana murtii kabajamuu qaban jedhu kanaa walii agallu. Kabajamuu qaba. Ajajni mana murtii kan nama ajjeesoo ta'e immoo rakkisaadha waan ta'u jechuudha. Biyya kana keessatti hanga heerri biyya kanaa murteessee hundumtuu seeraa gadi seerri immoo hundaa olii namni hundumtuu seera kabajuu qaba jedhame keessatti sun ta'uu qaba an jedhurraa ka'umsa godhadhee yaada kanaan asii kaasaa jiru dhimmi kana wal fakkaatu kan biraatti illee jira waan ta'eef gara boodaatti illee itti deebi'uun keenya hin oolu. Mee immoo gara galii fi daldalaa wal qabatee waan jirutti haa jirru. Bulchiinsi magaalaa Buraayyuu amma potenshaala qabdu sochii daldalaa magaalaa san keessatti gaggeeffamu wal qabatee galiin ishiin sassaabaa jirtu maal fakkaataan jedhu kan immoo ilaallu. Baay'ee gaariidha. Galiin bulchiinsi magaalaa Buraayyuu sassaabaa ture dhugaa dubbachuudhaaf hamma sassaabuun isarra jiraatu hin sassaabu. Waggooti dabran keessa jechaadha. Waggaa 13 turtiisii keessatti miliyoona 700 qofa sassaabuu kan dandeesse magaalaan tun jechuudha. Isa kana sirrii miti kan jedhu immoo ejjennoo fudhannee karaa guutuuteen hojii hojjechaa turre bara dheengaddaa garaagarummaa miliyoona 300 jechaadha gara biliyoona tokko karoora ol sassaabuu dandeenyee jirra jechuudha. Inisheetiiviin kabajamoo pireezidantii keenyas akka jiru hin ta'e ofii keenyaafis hin hojjetamne magaalaa Burraayyuutti galii wajjin wal qabatee karaa jedhu jechuudha. Bara baraan fuuldurma jira magaalichi keessumattuu waggooti 3 darban keessa jechaadha. Fuuldura illee yoo jiraate hamma sassaabuu qabu hin sassaabne karaa jedhu ilaallee hojjechaa turre. Bara kana dachaadhaan waggaa tokkotti kan waggaa 13 sassaabamaa ture dachaadhaan akka guddatu biliyoona 1.6 sassaabuudhaaf jechaadha. Bara kana sochiin guddaan kan taasifamaa jiru. Asirrattis fooyyeensi jira. Fooyyeensi jira qabatamaadhaan kan mul'atu jechaadha. Waggaa tokkotti dabil gootee guddisuu jechuun seera sassaabbii galiitiin baay'ee guddaadha. Hojimaata sassaabbii galiitiin. Maal tol qabatee ka'a hawaasa keessaa tokkoffaa magaalaan amma humna ishii qabdu ammallee duguugstee ittiin fayyadamnee hin jedhuun ka'a. Akka fakkeenyaatti maaltu ka'a daldalli seeraan alaa namoonni osoo daldala hin qabaatiin daldalarratti heeyyama osoo hin qabaatiin daldala irratti bobba'anii hojjechaa jiran jiru. Magaalaan galii yookiin taaksiin isaan irraa argachaa jirtu hin jiru. Daldalli daandii irraa kan heeyyama malee gaggeeffamu bal'aadha. Isinis kana ilaaluu hin dandeessu. Kanaan cinaatti akka fakkeenyaatti wanti ka'u biraa koomina hawaasa keessaa ka'u fakkeenyaaf galiin kiraa gamooti irraa argamu jira. Namni dhuunfaa tokko gamoo kireessu irraa wanni mootummaadhaaf kaffalu jira. 500,000 kireessoo ta'e akkaataan gadi xiqqeessanii 100,000 1,200 gadi siqfamee itti himamee galiin sun sassaabamu jira. Kana gochuu keessatti immoo fedhiin hojjettoota keessanii kira sassaabdummaadhaan wal qabatee rakkoowwan hin jiru jedhama. Yeroo immoo tilmaamni galii gibiraa marsaa jalqabaa gaggeeffamaa ture keessatti illee akkaataan inni itti gaggeeffamaa ture rakkoo qaba ture. Dhimmoonni kunniin xiyyeeffannaa argachuu qabu wanni jedhu immoo hawaasa keessaa hin ka'a galii magaalatti guddisuuf. Maal jettan? Sirriidha kun. Sirriidha. Gadi xiqqeessanii tilmaama waan jiruufiyyuu magaalli kun amma sassaabuu qabu otoo hin sassaabiin ture jechaadha hanga ammaatti. Isa fooyyessuudhaaf wanni qoratamu sirra jira sirriitti qoratamee hojjettoota faana illee sirriitti irratti mari'atamee komii gama kanaan ka'u jechaadha. Kana sirreessuudhaaf akka lammii tokkotti hawaasa kana keessaa ba'u waan ta'eef faayidaan dhuunfaadhaan achirratti argatan eessayyuu isaan hin geessu lammii kana keessaa ba'anii uummata kanaaf quuqamaan hojjechuu akka qaban irratti walii galamee dhimmoota baay'ee gubbaarratti fooyyessi dhufee jira. Sababii kanaafuu dachaadhaan galiin keenya akka guddatu taasifamee hojjetamaa jira jechuudha. Ammas gahaadha miti. Jira daldalli seeraana dhuguma jedhe kan hawaasni jechaadha. Gamoo gubbaarraa sassaabamuu qabu karaa guutuu ta'een sassaabamee jira jennee guduunfaarra gahuu hin dandeenyu. Amma sarcaatii hin qabaate jennee fudhachuutu gaarii ta'a. Isas nuti hubannee irratti hojjechaa jirra. Asirratti uummanni keenya eeruu amma bifa garaagaraatiin akkuma isiniif kennan nuufis kennaa turan. Akkuma nu kennan eeruu sana duukaa buunee sirreessaa jala haalli ittiin dhufnee jira. Reefu jalqaba irratti kan siif kaase garuu hojjetaa galii tofiin jedhee dhaqee abbootii qabeenyaatiin wajjin diriirii godhee kan tilmaama seeraa ala ta'es tilmaamee birrii fudhatu jira. Amma warri seeratti dhiyaatan namoonni lama jechaadha. Kan hawaasni saaxiluu qabaadha. Kan hawaasni saaxiluu qaba. Abbootiin qabeenyaa keenyas qarxaamuraan warri sooraman jiru warri xaariidhaan immoo hojjetanii hurkaa isaaniitiin guddatanii ofiis fayyadanii biyya isaanii saba isaanii warri tajaajilaa jiranis hin jiru. Namni dhufu kun hojjetaa galiiti jedhee waggaa dhufu yoo xiqqaate wanni biraa waa fi baajii gaafachuu qaba tokko.
Lammaffaa immoo maaliif hin sii kennaa galiin kun kan saba kootiiti kan biyyi kootiin guddatudha. Biyyi kiyya galiidhaan ala jiraachuu hin dandeessu jedhanii fuuldura dhaabbatanii qabsaa'uu irraa ishii xixiqqoo sanarratti irratti walii galanii deemuutu jira. Qaamolee lamaan kana biratti nus akka hooggansaatti seektarri sunis akka seektaraatti wanti ammas sirreessuun irra jiraata akka jiru hubachuu barbaachisa. Sadaffaan akkuma uummanni jee fakkeenyaaf galii waliin dha'uutu jira. Keessumattuu galii kiraa lafaatii wajjin liizii wajjin wal qabatee jecha. Bara dheengaddaa abbootii qabeenyaa 75 faayilii isaanii sakattaane gara birri biiliyoona walakkaa jechaan miiliyoona 500tti kan siqu argannee jira. Sana keessaa hamma gara miiliyoona 200 kan ta'u sassaabnee galchinee jirra. Ammallee miiliyoona 300tu nuuf hafa. Gara abbootii qabeenyaatiinis gara caasaa galiitiinis jechuudha rakkoolee jiran kana fooyyeessuudhaaf akkama jenne kanatti wanni hojjechaa jiru bal'inaan jira gahaadhaa miti kanaa ol hojjechuu qabnaa kan jedhu koomitimentii keenya seechaa. Kan biraa magaalaan keessa akkuma beekamu warshaaleen hedduun magaalaa san keessa jiru dhimma hojjetaa fi hojjechiisaa sadarkaa garaa garaatiin komiiwwan adda addaa hin ka'u amma isin kaasuu barbaade keessattuu dhaabbanni Takla Biraan Construction jedhamu hojjettoota isaa akkaataan itti gaggeessitu jira sanii wal qabatee hojjettoonni achi keessa hojjetan ammas murtii manni murtii dabarsee hojiirran oollee komii jedhu OBN'tti qophii caatti dhiyeeffataniiti jiru mee isa daawwannee immoo adeemu. Maqaan koo Biraan Urkoo jedhama. Kan hin jiraadhu bulchiisa magaalaa Buraayyuu keessa. Komiin koo dhimma hojjetaaf hojjechiisati. Ani hordofii to'annaa hojjettoota dhaabbata Takla Biraan hin baay'ee dhaabbata ijaarsa Takla Biraan hin baay'ee keessan hojjechaa ture. Kan hojjechaa ture dhaabbanni kun bara 2009 eegalee hanga irraatti hojjechaa ture. Yeroo hojjechaa turutti sababa hin beekamne dhaabbanni kun hojii finnedee yeroo gannaa keessa hojjettoota baay'ee hojjettoota garaa nama 500 kunan daa'ima qabu kunan ani ijoollee qabu sababa hin beekamne hojiirraa qannase. Isaan booda hojjettoonni kun hundi isaa walii galee bulchiisa magaalaa kanatti waajjira kantiibaa waajjira dhimma hojjetaa hawaasummaatti dhufanii tooyyatan. Isaan iyyata isaan ilaalanii nama erganii dhufanii dhimmi keessan isiniif raawwatamaa dadhabbiin keessan isiniif kaffalamaa waan ittiin hojii barbaadatan isiniif kaffalamadhanii too abdii galchiisan. Isaan keessaa dhaabbanni sun kan hojjechisu innoveeshinii yookiin dhaabbata saayinsii fi teekinooloojii yoo ta'u Doktor Dhaqasaa kan jedhamanii qabeenyi Takla Biraan hin baay'ee miiliyoonni 4 nu harka hin jira. Qabeenya isaa hafe kan ammoo gurgureetoo hin kaffalamnaa ammaa fi hojiitu dhumee isin hirribne malee qabeenya isaa nu harka dhadhanii waadaa galanii too sagalee isaanii waraabamee jira dhimma hojjetaa hawaasummaatti. Isaan booda hojjettoonni kun rakkatanii himannaa dhiyeessan waa'ee dabqa isaanii argachuuf iyyatanii too murteeffatanii qulqullaa'ee manni murtii murteesseen booda qabeenyi sun akka gurguramu erga caalbaasiin irratti ba'ee manni murtii ajajee gurguree poolisii raawwadhu jedhanii poolisii manni murtii walitti dhufeenya hin qabu. Rakkoon guddaanii magaalaa kana keessatti jechaadha. Poolisiin ajaja mana murtii hin kabajne. Olaantummaan seeraan hin eeggamne. Namni seera itti deemaa ajaja mana murtii fuututu godhatti jalaa dhossu. Jalaa awwaalanii yookiin beellama deddeebisu yookiin immoo faayidaa biraatti jedhanii qaama biraatti walii galanii akka namni kun dhadhabu taasisu rakkoo guddaa kan nutti uummatee jiru kana. Fakkeenya tokko fudhannee gaafa guyyaa 9 ani taajjabee achi ture. Hojjettoota keessaa addunyaa lammeessaa kan jedhamtu jira. Amma manni murtii qulqulleessee sibiila achi keessa yeroo irratti caalbaasii baasee abbaan qabeenyaa erga biteen booda erga qabeenya abbaa qabeenyaa suni akkaawuntii mana murtii irra galeen booda poolisiin iddoo sana irratti nageenya eegsisuuf argamuu didan. Abbaan qabeenyaa biteera. Hojjetaa kana birriin hin kennamne akkaawuntii mana murtii irra galeera. Manni murtii hojjajee ajaja mana murtii jalaa dhossu. Irraa fuudhanitti achi kaa'u. Fakkeenya poolisoota hunda oduu hin taane ganda kana keessa hunda waqqasuu miti. Naannoo Gafarsaan Oonoo yookiin immoo aanaa lamaffaa kan jedhamtu. Iddoo sani malee gara biraa haala gaariidhaan hojjetu. Poolisoota kun tuquu barbaadee miti. Iddoo sun garuu waan barannaaf hin galle. Achitti hin argaman. Kantiibaan bulchiisa magaalaa Buraayyuu poolisii qo'achuu qaba. Hojii nageenyaa galmaan ga'uuf nageenyi kun kan hunda keenyaa waan ta'eef namni baay'een komachaati jira. Idaa seerri hin jiruudha. Jijjiirama jedhu malee seerri Buraayyuu keessatti lafa hin qabanne. Olaantummaan seeraa hin eeggamne. Jijjiiramni afaan hin malee miidiyaatu sobaan odeessa malee nu bira hin geenye jechaati baay'ee isaanii. Inni tokko ana miti kan raawwatu kan biraan raawwataa jedhee nama biraatti nu geenu erga. Namni biraan bukkeedhaan sun immoo isa raawwata namitiin nuun jedha. Isa bukkee akkas nuun jedhame hoggaannu isa booddee bakka qaama keenya humna keenya ol kun nuun jedhan jirra jechaadha. Isa booddee mana murtiitti deebisne. Manni murtii hoggaatti deebisneen isa booddee koomishinar bukkee fudhaa deemaa nuun jedha. Koomishinar bukkee gahee hoggaa dhanneen abbaa qabeenyichaa wajjin kun akkas akkasidha. Waan kan nu raawwachuu jiranii jennee hoggaa nutti manneen isa booddee isin gurmuuftanii hattummaarra jirtu malee dhuguma waa'ee dabqa keessanii miti kan gaafataa jirtanu hattummaarra jirtu nuun jedheetu nu ifatee baa biiroo keessaa nuun jedhe. Isa booddee baanee deeme. Nuti kan ammas gaafataa jiru dhimma daabbooti malee dhimma waan biraa yookiin waan yaada biraa miti.
nuti hojjetaadha. Bicha ammas taanaan kantiibaan magaalaa Burraayyuu kana yaada kan gadi fageenya akka nurra deebiin nu ilaalu. Nuti rakkannee irra baay'ee ani abbaa mucaa tokkooti. Nama mana kireeffatee jiraatu yaada mana kireeffadhee jiraadha. Mana kiraa inni irra jira. Saatii kanatti saatii illee bakka hojiillee barbaadee argattu miti. Hojiin hin jiru. Haalli nageenyaa beeksisuma beekamudha. Kanaafuu kantiibaan magaalaa kanaa akka nu ilaalu. Bakka kana caalu dubbachuu hin danda'u. Miira keessan qoodachuu irraa eegalu jiraataa magaalaa keessaniitis immoo kantiibaa isaati. Maaltu sitti dhagahame viidiyoo kana ilaaltan jalqaba? Baay'ee waan guddaatu namatti dhagahama. Dhimma kanarratti dura odeeffannoo hin qaban dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Gaafa jimaataatti kan hin dhagee guyyaa 3 dura jechuudha. Koree sirnaqaa gaggeessaa turre koree sirnaqaa irratti manni murtii kana kaase poolisiin kana raawwachuu didee jira kan jedhu jechuudha. Maali sababni kan jedhu poolisii wajjin ilaaluudhaaf yaalii goonee jira. Tokkoffaa waajjirri galii miiliyoona 24.5 dhaabbata kanarraa barbaada. Dantaa mootummaatu keessa jira jechuudha. Yoggaa wanni kun yoggaa raawwatamu lamaan isaatu wal faana raawwatamuu qabaadha. Lammaffaa waajjirri lafaa immoo qabeenya kana na eega karaa jedhuun gara miiliyoona 300 kan ta'u jarri baankii irraa liqeeffatanii jiru. Responsibility fudhatee jira waajjirri lafaa jecha. Dhimmi kun wal faana fala kan argatu yoo ta'e malee kallattumaan gurguramee isaan qofaaf kan kennamu yoo ta'e rakkootu dhufa dantaa mootummaa irratti liqiin baankii sunillee gara takkaa waajjirri lafaa mallatteessee nan eegaa jijjiirraan maal kun akka irratti raawwatame nan taasisa jedhee waan jiruuf rakkootu gara mootummaatti dhufaa kan jedhu waajjirri galii waajjirri lafaa kana beeksisanii jiru qaamolee garaagaraatti jecha. Even baankii wajjin illee waajjirri galii wal dubbatee ture. Ijoolleen kun immoo furmaata argachuu qaba. Akkasitti bo'uun qaban. Ani kanneen achi taa'ee tajaajila kennaafii jiru fi agalaggalaa jiru uummata kana. Uummanni bo'uun isarra jiraatu. Furmaata hatattamaa argachuu isarra jiraata kana ilaallee dhimmi dantaa mootummaatis ilaallamee. Furmaan isaanii guutamaa gabaabatti olaantummaa seeratti wal qabachiisuu furmaan isaanii godhu tokkoffaa qabeenyi kun waggaa gurguramu callifameetu akkasumatti harcaafamuun isarra jiraatu. Karaa sirrii ta'een akka gurguramu kan isaanillee gaheen isaanillee isaaniif akka kennamu gahee isaanii ala kan jiru immoo kan mootummaa gibirri mootummaa waajjirri galii isaan irraa barbaadu gara miiliyoona 24.5 kan ta'u kunillee seeraan waajjira galiif illee akka galu gochuu gubbaarratti yookaan koree wayii hundeessinee waajjira mana murtii wajjinis wal dubbachuudhaan wal hubannaadhaan jechuudha rakkoon uummataatis furamuu isarra jiraata hojjechuu qabnaa kan jedhu. Kan biraa sa'aatiin qabu xiqqaa birallee otoo dhufanii immoo waliin ilaallee akkamitti falagoonaa kan jedhu abbootiin dhimmaatis jechuudha. Bareeda. Xumurratti daqiiqaa muraasaan qaba wantoota baay'een qabadhe garuu dhimmoota baay'ee hawaasni kumatu keessaa kan biraa bu'uuraalee wal qabatee bishaanii wal qabatee ibsaadhaan wal qabatee daandiidhaan wal qabatee dubbii keenya irratti ni kaasu daandii ijaarsa daandii asfaaltii wal qabatee jiraattonni magaalaa singalateeffatan eega isin dhuftanii jijjiiramni guddaan kan jiru ta'uu hin kaasanii ammas garuu bishaanii wal qabatee ibsaadhaan wal qabatee sin kumatan odeeffannoo waajjirri dhimmoota kominikeeshinii keessan baasee ilaalaan ture namoota bishaan fayyadaman 42,000 keessa naannoo 32,000 ta'an siruma kaffaltii kafalaa hin turre hordoffiin gaggeeffamaa hin turre kana dhiyeenya kana kan irra geessanii bishaan turee dhufuutu jira humnaa ol lakkaa'utu jira ibsaadhaan wal qabatee rakkoo wal fakkaataatu jira hojjettoonni achi keessa hojjetan kiraa sassaabdummaadhaan hawaasa dararuu barbaadutu jira tajaajila kennamu malee bishaan suphuu tajaajila qarshii argatan malee ibsaa suphuu barbaachuu dhabuun hin mul'ataa jedhee hawaasni sin komataa maali furmaanni isaa maalis gootan? Dhugumaan komate hawaasni yaa ugaa rakkoon hanga achi jirutti kan keenya miti jennee irraa dhiifuun hin ta'u. Koomuma sirriitti hawaasni kan kaasu. Dhaabbanni bishaan dhugaatii magaalaa Burraayyuu uummataaf tajaajila kennaa ture jedhanii fudhachuun hin danda'amu. Hanga bara dheengaddaatti jechaadha. Hanni guddaatu keessa jira. Qoxaarii seeraa ala qoxaarii markaatu irraa fudhanii geessanii achitti gaxxamanii ofiif ittiin tajaajilamuutu jira. Ogeeyyii bira jechaadha. Seektaricha bira. Isatu jira. Isa qofa osoo hin taane kan amma kominikeeshinii jette daataan isaa akka itti sirraa'uun isarra jiraatu tajaajilamaa 41,800 dhaabbanni bishaan dhugaatii magaalaa Burraayyuu kan qabu. 41,800 kanarraa galiin faaraan yookaan seeraan sassaabamaa hin turre. Sassaabamaan turre. Qoxaarumti kun eenyu bira jira kan jedhu mataan isaa rakkoo guddaa ture jechaadha. Kana adda baasuudhaaf dura jalqaba kan goone seektaricha qorannee qaamolee rakkoo qaban irratti harkaan fudhannee jira hoogganaa seektarichaatirraa kaasee ogeeyyii kana keessatti qooda fudhatan dabalatee jechaadha. Hojimaata badaa haalaan nama gaddisiisu seektara sana keessa ture jechaadha. Illee kan dubbachuu barbaada. Jara irratti tarkaanfii fudhanne booda waajjirichi hooggansa bifaaraan biiroo bishaanii Oromiyaatti wajjin waliin ta'uudhaan bifaaraan akka ijaaramu taasifnee jira. Akka bifaaraan ijaaramu eega taasifame booda immoo itti aansee kan itti galle maalinni qabeenyi waajjira kanaa eessa jiraadha. Wanni qusate